waan jechuu barbaadu haala yeroo ammaratti waan takka kaasuu barbaadeeti dhiifama wajjin yeroo hedduu waan ta'aa deemu hundaa sarkaatu jira dhagaatu jirra waan goonus waan qabnu ajaa'ibatti bira kanam tokko teenye haa ta'u garuu wanni amma deemaa jiru baay'ee waan nama yaachisu akka lammii tokkootti akka dhalataa tokkootti biyya sanii fi biyyee sanii fi lama sanii fi lafee sanii solumaan qabna jireenya bakka sanii fuulduraa solumaan abdii irraa eegganna haalli amma deemaa jiru waruu waan abdii fuula duraatis nama dhorkuraa tokko guddaadha jechuudha baay'ee waan nama sodaachisu irraa asirratti ergaa jedhanii qabu qaama amma biyya bulchaa jiru takka paartii bulchitootaas ta'e lama aktivistoota Oromootis ta'e sadii alaaf biyya keessa kan jiran خليس مال ترى إيسا خانة إيسا جيني إيسا رجلا مال تنو إيجاتا قلما جيني ملكات إني قلما جو خينا فوا هنكني جرمالي ورد خليس حالا خنا كيسة تجافون تركوا دندلا خنا شوفر سيمانو ركوا دندلا خنا شوفر رتي ببانو لبونا ما في ديجانا ما تكلني لبونا ما كتخافلو اتهيدام جينا ميك هايو ميك تدام كل جار كبر ترى أبده أرهو أبدي مال تيلا فاقة Serga hada bata kami tinjira da esi tinjira da bisa kami tinjira da nama kalau kami nguru dia wanja urati waktu kudu baju vereti toko farati kami nama bisa bulcha juru maka enyutin enyu maka ada waktu dufe enyu bakka buya cida ke enyu dalagu jira enyu red dalagu jira isa bahasa haram kun isa ni bahasa mutuma Ethiopia atau jam tara دروني بين سرناسي والجنون والقتون والخائنون دلقاسيتي درو مرة خاصة إثيوبيا ديمقراطي هم بيت ورقارتي في هواني ملأ لفق بوفته وجي جيرون بيت وخلي مال جندا بقى تورن غافر كدو نوسن هانغانو تياركاي ساني دوينو هانغانو تيساني أبيتشو غنيا لما غنيا مارة غنيا نكايتي على في بيجاكسة تكسر كدو نوسن إني شيرا بيرا فنجينو وارو تورج فنجي مينو ورمو مالسي آداسي فديسي barsiisota wali qabee barattoota artistoota jaarsoota ulamaa'oota maali hawaasa hunda wali qabee bakka hundatti deeme yaada isaanii dirreeratti fi caayaattis kophattis nama hundarraa hubatee fedhii Oromoo tananiin balleessaa murtiirra ga'ee jira jechuudha. Duuba kun diina guddaa afaan Oromootiin Oromoo nyaachuu deemu ta'uunsaa ifa wal nama gaafachiisu miti. Wanni ragaa ta'us taatee guyyarraa tahaa jirtu waan deemamaa jiru. Qaama hawaasa biyyattii irratti dhalatee guddate gidduutti deemaa jiru tokkoon tokkorra gargaarsifamee tokko miidhaa jiru qaamni mootummaa bira dhaabbatee takka kan lamadaati qaamni mootummaa waan kana dubbachuu dhabu lama kan sadaffaati eenyu abdateet warri nama rorrosu kunoo abdiitamiif eessarra dhaabbatee eessa deemuu deema akkana babbaroota namni waan dalage waan facaafate murata Oromoo mirga dhabee cirraa dhabee galatumaa huu dhabee irra lubbuun Oromoo kumaatamaan dhumee kafaltii giyaa kafalee hidhaanis du'aanis hara hundaanuu jechuudha wareegama giyaa kafalee jijjiirama na fide arra galata dhabee hijaawee maqaa dhabee dhiisiifra asirratti gaafiin guddoon uummata Oromootii fi Oromoofis taatee ijoo ta'uu qabdu akkisaan ofaa jedhan guyyarraa ajandaa bocanii fiilmii adda addaa mee haa yaadun jechuudha eega wayyaaneen haata jennee maqaa Oromootiin jijjiiramuun dhufe jennee as ajandaa guyyarraa jijjiiramaa deemaa jiru eega paartiin siyaasaatii fi miidiyaan Oromoo qabdu tokkichi ijoo Oromoo jaagurra uummata Oromoo kunii fi Jawaar Mahammad alaa dhufan wantoota deemaa turan Oromoo وقت كرتي قلبي في غرق أبدي سنرتي كذي بيتسن الرام فجأة مشغولة قدوم وان برادو بان رفيدو مشغولة نعم فكان يوم بدين كده فرنو أكو ليغا دولانو شراسيني بينو تفتالو ما موتما يتوقع هنت دولانو ني بينا أكو بيوليسات تكو ليغا بيوليسات إفادة أمسن شراب دي مسن ني بينا شراتاني جولين دائما سلاو ديسيو بارتي ورا على خلافان بني angoo fi garaa fi maallaqa biyyaa tures qabsoo Oromoo fakkaatee galfatanii adda cabsanii nama jechuun gandaa fi kutaa fi amantiidhaan kaan biyyi saammatee kaan saammatanii
maallaqa nama warra bitanii hooggantoota qabsoo Oromootis kaan jala galchanii kaan harbaa tajaajilanii cunqursanii as deebi'anii shira akkasii dalagan hooggantoota qabsoo bilisummaa Oromoo irratti abduu baasan raawwatan namoota gurguddaa kabajaa qaban san karaa nagayaatiin fi yaamanii alaa fidan heem akka ijoolleetti harka miilatti hidhanii harka miilatti hidhanii nama lama lamatti hidhanii qullaa huccuu irraa yaasanii lafarra ofaa oolan jechuudha duuba akkana dalagu waraana nama naftanyaati kun nama naftanyaa ni beekna dubara naftanyaa biyya qaba moo eenyu biyya qaba jijjiiramni kun keenyuuti maaliif Oromoo irratti carraan akkana Oromoon maa kabajaa dhaba seenaalee Itoophiyaan qabsoo dabarte hunda gisee haasan meediyaa boqolloo isaanii faradduu isaanii irratti Oromoon akkas taate aduwwatti akkas taate minxaalootti akkas taate xaaliyaan akkas goote kijiban taane mataan boqosan gisee mataan boqosan Oromoon tun tami isaan qofa hakkana godhan kun Oromoo miti hakku gerraa duula rabbananii gataa jedhan kun haati Oromoota boocisan abbaan Oromoo ka boocisan obboleessan isaanii sagatan kun Oromoo mi Oromoo biyya hawaasa biyya dimokiraasii keessatti namni yaada wal mormu ni jira jechuun waan lafa jiru deengadduma ji'a biyya Ahmad afaan isaatiin arrabooda afaan qawweetiin wal mormuun hafee qalamaa fi miza gubbaa teenye xarabeedaa gubbaatti wal morminaa jaa kursii irratti barcuma irratti yaada ammoo arrawoonni maa bituun roguutota Oromiyaa mancaa fi ablee irraa guruuf labsa baasu jiran keewwata irratti tubanii Oromiyaa irraa qawweeriis mancaa fi ablee akka irraa eegamu wanni horiidhaaf qoonqoo nyaata oomishaniin wanni horii yoo diya lubbuu isaa irraa muraniin akka irraa guuramu jechuudha ablee shunkurtaalleen naannoon biraa immoo taankii biroo ta'e madaafaa fi waan adda oomishatu jirti maaliif ta'u noo kuni maaliif ta'a barumsa dhabaa miti barumsa ni qabna barumsa gee qabna akka addunyaatti qaroomina uumamaa waan nama dura qabnuuf beekumsaaf gee qabnatti garuu gabroonfataa yeroo hundaa'u haala ammayyaa haala yeroo isaa hojii ol qabateeti humna namirra deemu jiru nama dhufa waan kana bara 2013 rabbi rahmataa godhu soorasi jarraa abbaa gadaa yamanitti dhaame jechuudha walgee irratti maal jee amma qabsoo bilchaatee dhufu deemtu irratti afaan Oromootiin nama qabsoo Oromoo nyaatu qopheeffatanii jiranii jirra lammaanis abiyyi hojii tokko godhe lammaan agarta dhugumaa yoo gooftaan keenya uummata kan jiraachuu taate hamma lubbuun isarraa baatummaan dhawaakin eessa qotee oomeerra lammaan jirame wali paartiin akkasaan kuni gaaf miidiyaan isaanii ilaa bakka isaan deemantu inni kun nama dirqi aangoo qabu ajaja waraana biyyoollee isaati kabajaa fi jaalalti inni qabu isaanii maaliif qaamamee lammaan magarsaa uummata qabdee yaadu kan guddate dila gaafii sagalee uummata isa gaafattu namaa dubbate fedhu bilchinna hanga taa jiraatu haa ta'u aajoo fi halee wayyaan yaalu turaniimi haa taa'utti maal dubbatu maa ukkaanfamoo isaaf ta'e gareessaa yaadasa hiriyoon isaanii waan lammaarraa dubbachuu dadhaban xayyibaan silaa walleenu isin qushaasha nazaafaa dalagu jirti na fakkaatti faltii masaraa mootummaa isaa dalagu jirtinsa hin beekne sagaraa biyyi dhiqu jirti isii walleenu maarree gorsutu maarreetiin godhadha diqaaltiche ilma adii rataa cigeeffate daaniil kibrat hattuu kosaa والله وبالله وتالله بكت يا كلبي بكت جراتو قرب يوخا دغومت بيتنا سردان ترتيبا قبلني اوف يوخين غانا مو دبم ولا دبم سورا انا مرت عربودا يا ديكالا مكافي راتا يانقبت ديكالو ماتي ورخه سموتو برباديت ولي كاف دي في دي ورخه سنچ غودت شارمو تا ديكالا ليبا هاتو امو سيمبازو راغون والله سيمبازو ابي يا مدي مار سيمبازو मैं वन तो कसिगा करना जोर मामदिस तो कुंदन देसु होगंतो तो अब ओरोमोदिस तो कुंदन देसु ओरोमोस यो चरचा फिते ओ बारा मारते वेतनी फिते सिडी जाइला सिलासेन दरगिन आसोन्या देरन केसन करता वो वन केसन हावन के इसान फुट दबन याल महराम दिकाला तो सारे fuck you सारे कुदराडा आइना गंतु nama rabbi gane barati nama rabbi gane nama gantu ilma abbaan alima rabbi saatu gan rabbi sa ume khawabat ragulan nama rabbi ganin nama apa nama ergama yahuda israel fi talan sirga ni beena yahuda leba ergama khay guya frote ni beena tunu misra kha kamna guya khofi asan fude barsni khanafu guya khitaba sa sulun gochisani si amar sigarte yahudeisan si dawa kan garte bada safis hitler lamada afrika ti berarti hitler lamada kan afrika itu amanti islam raddi baba islaman to ko gode
bakka maziizaa isinii kanne yaa eenyutti hanjamtaa waan akkana bakka barteen dhaytaa amantii islaamaa irraa beektu qabda qoshaasha kalbi la'natullah alayka allah yal'amus musiibata rabbi sitti haa buusu aboo koreenaa asan rabbi si buuse aboo xayyaarri karaa deemu ka miskiinaan gara ortummaa siin gara galleeti balaa rabbiin qabu sitti haa buutu abiyyi hamadatti balaa rabbiin qabu wartaa sitti haa buutu nani qaara shaklaka yaa zina ilmu haraam diqaala manguddoo jaarsa biyyarraa safuun beeku manguddoo biyyarraa hin qaanfatu abbootii amantaa irraa hin qaanfatu ummata isaa irraa hin qaanfatu dhiisime oromummaan fedhini oromummaan nun godhini nuti akka hawaasa biyya saniitti bulchagatti nugusummaa miti yoo feete boqorummaa mata humta kubriin si dheeratu godhiyu takka duniyaa borraa deemtu hiriyaan teet kaleessa si wajjin ligafi fiitu san ni beektaa miti albashiir fa arraba ka jeefarraa shuboo keessa yaa wayla ka seente fannifamte kutte dhiisutti kutteen siin jedhe halla jettu handaqa namaan qotin jedhifiif seentaa hallayyaan qotisan ammoo mataan tiga buuseessati jedha muritana Oromoo qottesan oromoon beekaas qabdi beekumsaas qabdi gees qabdi hayyummaas qabdi dhumtuus dhumarraas ni hafti wayyaan nuun fedhe jechuun dhugaa warri ati gartee wajjin nama daakaa turtee urjii gurrattee dhufte san gartee gaafa sana nuun fedhe jechuudha takka feetu lammarraa kaas jawaarii mararaan hunda isaanii fixii dandeessime yoo kasii dhimman taate wali dhufna garuu lubbuun jiraanne wal agarra dimokiraasiyaa ta'ee dhawwaa jechuudha abbaan fedha karaa seera qabe isaan nu dorgomee sagalee harkas taanaan dhungonnee kanneen irraa buuna jedha gaafa kan dhaabbate kijiba isaa cubbuun abbaan cubbuu ala deemee diyaasporaa irraa sumunii doolaara takka furaana oromoodhaaf bakka bu'aa isaa kabajuu dhabuun wallahi karaa wallaalte karaa deemtu wallaalte osoo gabroonfataa miti hisireedu taate karaa deemuun wallaalte haqa oromoo kan si godhu jira siistee daani'el kibratis hundii keessa walitti situ biraa hundinuu gool haqa oromoo isin jira wallahi seentan qofa mata akhira seentan jirtan tigale biyya jaarran teessan biyya diiguudha warri biyya diiguu jiru isin aatiste abiniste gimbo sabaatiste warri ab maqaa fedhaa baatu komee kabaarri irraa qabnuti laakiin harka dheeraan isaa harka dheereeffatanii lubbuu namaa gatuun qabeenya namaa balleessuun yerootti dheeressi jiran maqaa namaa balleessuun maalirraa dhufe yerootti dheeressaa jiran Oromoo nuura abbaa biyyummaa akkasanii qaban isaan galteen fi uusee jiranii galtee koolii gantu nuura abbaa biyyummaa qabanii dhufanii dhiisi naannoo biraatti barattoota nyaata garaa baanis asiin mana amantaa gubaa asiin qabeenya namaa gubaa asiin lubbuu namaa gubaa paartii mormitootaati hayyama isaanii kan namaa ka Oromoo irratti moo dhiibbaa maaliif walitti bitamaan si barran sharmuutittiin ka firendireetii miti eenyuttanii namittiin burtukaan miidhagaa isiinis isii turre Itoophiyaa isin lammii biyya Itoophiyaati Jawaar Mahammadirra yaa wasaq haa'ina Jawaar Mahammad kana makkasi kaleessa kursis jala qabee mangistiin keenya kana jala qabaadhaa jechii waaqa ture sanii haba kana asigee osoo no inta ujee arraan tana kutte har kutte tigale garuu ammoo lubbuun wallahi baga dhuftaniiyu baga karaa kana dhufeewu mootummaa nabiyyi Ahmad karaa bareedaan dhufe amma liini ilmaan Oromoo waggaa 27 wayyaanee wajjin fixan sanis hisaabni isaanii eenyurra jira isarra jira okay sirra barbaadamaa jechuudha itti fufa amna sana itti fufa wal dhufna wal agarra filmaata keessa fannifadhaa dura deemadhaan filmaata keessa ni beenu duraan nuti ka filmaan ni jirre simbira itti amana dhibbara dhibbatti filmiin keessa filmii kijibaati filmaan keessa filmaata hin jirre hafeetaniif paartii mormitoota deeggartoota miseensota hidha guurtanii ijoollee yeroo hunda bakka hunda hidha guurtanii hamana murtiitti hin dhiyeessine yeroo filmaata sanii nyaattanii booda filmaata paartii keessan qofa hamallaqaan bitta wajjin bitamtu garaa wajjin walii qabdanii kaabineetti isa wajjin nu harkate kuni filma keessa ni beena akli tan sun itti wannee jirunti nu bakka sobdanis okay nu bitaa sobdanis yerootti jiran garuu dhugumatti taate dhugumaan dimokiraasii dhugaa saniin cubbuliistee jechuudha aw Ameerikaa miti Israa'elii miti aalamu duniyaan fete baay'ilama si agaltume aalamni duniyaa kun guutumaa baay'ilama si fudhatume yoo baallamni namaa san kan rabbii caale Oromoon rabbi qabdi firaas hin qabdu sile Oromoon rabbi qabdi insha Allah ka hisaabaati abbaan fedhe baay'ilama si agalu garuu kanam tokkotti badiin badii taate yoo nama sammuunsaa surriinsaa furrii malee hawaayatu taate sagata jiraatte
adeemsa har'aaf sirreessi. Akkana wanni Oromoo guyyaa rabbiirraa Oromoo irratti dhiibbaa hin taane ofa gaafii Oromoo deebisaa jirraatiiti. Dhimma itti bahu gaafiilee Oromoodhaa jennaan qabatanii barreeffatanii Oromoo maal fedha Finfinnee abbaa biyyummaa maarree afaan Oromoo federaala godhu maal galmee gubbee guurotanii yookaan dubbiin danqaan hin dhufe yookaan hojiin danqaan hin dhufe kana goonedha waaqu eenyu sabdoona kana sobduu duula dhartu kana bakka bartanii leetan magaalaan akkanaa sirraan deemtu shaqata kanaa daldala kanaa han dhageenya sin feenu sun hin feenu okay kanaa miti bakka barbaaduuti awwalan mata duratti tokkoffaa irratti walaabummaa Oromoof Oromiyaa barbaanna abbaa biyyaa ta'uu barbaanna mirga keenya guutuu qachuu feena qeedeenya irratti ganda keenya irratti ganda barbaanna akkasumatti akka Itoophiyaatti karaa Itoophiyaa tokkotti saba guddaa waan taaneef kabaja harkachuu barbaanna nuufi cunqurfamtoonni keenyaalleen nuti nama tuunan jenne mirga namaa dhiibnan jenne eenyumaa hojii kan hojii jiraatu jireenya nama tokko irratti dhiibbaa hagoluu deemnu hin qabnu hagoonees hin qabnu harakkoo ammaan tana nutti tilmaamtanii kana qabu hundi isini maqaa warra bosona hidhatee bosona jiruutiin jettanii kan bosonatti nama ergee maqaa qabsoo Oromoo ajjeesuudhaaf duula rabbanuudhaaf hawaasa nyaachuudhaaf filma kana hadalagamus baatti dalagamee fi abbaa dalagee isin beena dalagaalee seen tunis addi bilisummaa Oromoo qabsaa'onni Oromoo naamusa guddaa qaban kabajaa qaban uummata irraa dhalataniif bahan uummata ofiin tuqan maqaa saniin waraana raayyaa ittisa biyyaa baaftanii tuuttaa fi meeshaatti kanatanii humna hidhatee bosona jiru jettanii namaan cafa kokko jirtanis quba qabna kana ijoolleen daa'imni Oromoo kana wallaaleetii miti yaa horii hoolaa quduraa akkuma keessa nama yaadati takkanaati talamadaati sanamicha kanaa jittiin dhaabaa karaa dheeraa naan qottee jirti talamada paartiin Oromoo hulaatana hunda isin dubbani hulaatana hunda itti gaafataman hunda eega mootummaa isinii qabaa'u tokko isinii waggaa dheeraa tokkummaa dhabee faca'ee addaan harca'ee dhimma keessaniif dhiyaabaata darcee ture eega mana galtaniis waggaa takkaa fi ceetatti waggaa lamaaf adeemnu yeroo meeqa balleessanii ifittummaan isa isin nugeessara diinni mayree lafa warri dhume lafaa ka'e nutti arra isin nugee jira arra isin walitti deebisuunu yeroo meeqa fudhatte gaafa bakka dirree kubbaarra ta'aa walitti dhiyaatan isin asii hirtanii uummanneeti jiran miilli ganama gabbee fi galgala gabbee ol qixa amna keessatti tokko isinis hattu humti keessanu awwa rabbi sodaadha taa uummata irraa taa uummata irraa cubbuu sodaadha safu sodaadha wal kabajaa fi guddaa xiqqaatti waan yeroon isin irraa feetuuf waan uummanni isin irraa feetu hin koota akkasiiti talamada yoo haalli isin danquu jiraatu taate amma yeroo hattamatti waan jirus deemaa jirus amma isintu beeka qaama mootummaa humna adda wajjin isintu wal oduu rooba yoo wani dhugumatti isin danqa jiraate isiniif lammaa magarsaatis khalaas amma booda sagalee uummataa harkachuudhaaf gabbaa uummataa dhabuuqa ibsaan waan jiru ibsaan dho'isinaa osoo waan dho'isanii gubbaa guurtanii isinis mataallee kutu deemtanii nyaachiftan qabsoo roobodhaa kunis seera asirra katama hangarumaan jaati galatooma